Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota chaayinala kiyyaa, akkam jirtanii? Naguma jirtu isiniin jedha. Nageenyi kiyya bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Arraan tana waan guyyaa takka dalageetoo hin beekne, inumaa tasaa tasaa ta'e yaadeetoo hojjedhee turre hin beekne, qophii takka isinii qopheesse, prankii gabaabduu takka isinii qopheesse. Namni kun naman hedduu sodaadhu, naman hedduu kabajurreedha. Wanta akkanaa irrattan uuma jedhee irree hin yaadne. Meekaa nan yaala jedheetani malee lolaan irree dubbachuu irree hin danda'u. Tasa yeroon kokkolfu maaliin irratti beekan jedheetan yaadutti jira. Arraan tana koottuu kaameraa nurraa marta jennee bilbilee itti waamne. Tanuma keessaa akkamitti jaarsa kiyyaan olitti nanayxaa, akkamitti oduu olii gadi oofta jedheeni tan nama kanatti itti kaa jedhee tan yaadeetoo jira. Mee namni kun immoo akkamitti rifataa, deebiif maal laa kennuu danda'a, deebiin isaa maal inni jedhee tan viidiyoo tana qopheessaati jira. Anirree hedduu sodaadhaati jira. Oo, tasinitti tolu ta'e ilaa dhumaatitti ilaaluu hin dagatinaa isiniin jedha. Adaraa keessan hanga dhumaatitti nu waliin tura. Hangasittuu turtii gaarii. Salaatuu fi ofii salaatu hawaasa salaattan. Maal jettee? Fakkeessuu bichaadha, lammee irraa salaattan. Itti si gaafasiisa. Ay, nama biraa yoo ni ta'uu danda'a ajimal. Maal jettee? Ati nama guddaa miti, muxawwaa taatee leesh ati nama komatta akkatti. Yoom? Keef yoo ani jaarsa kiyyaa maal jetteen? Akkamitti? Diraamaa na waliin dalagdi jaartiin ta'e akkana akkana tattaatee jetteetu tani taasofte, maa inni Yoom? qaanii miti. Mee wallaahi. Maal jette, maal jette manaan? Keef ani wanti man jedhe sanin jedhe kaa. Wallaahi jaarsuma keetii wajjinis wooma keetii naa. Bobaa jala baasee ajimal. Bobaa jala baasee. Wallaahi wooma Kinofi keetii. isaan irratti dubbatee bar, maaliif akkana naan jetta? Ati ijoolleen qabdu. Mee akkam sin jedheen? Waan naan jette masitu beeka, kaaleesh na gaafatta. Wallaahi hin jenneen, maal Wallaahi hin jedhe? jedhin, sobdeen hin kakatin. Mee naan ji'a waa kana jette. Illee naan jetteerta, sirriitti naan Mee jette. akkamiin sin jedha? Wanni naan jette masitu beeka, kaasi gaafachuutti jira baran. Bar wallaahi jedhaa jiruun jechuu Lees jira. wallaahi hin jetta ajimaal. Lamuu mana kana hin dhufin, kalaas nuti hin barbaannu. Egaa sa'aatii sana wala Maaliin jee dura hima, maaliin Kanas jee? wanni naan jette akkamitti ati akkana naan jette? Qaanyi miti, jaarsa kiyyaa faana walitti na hitu. Awwan irraa dhorkaa kaa rabbi zaati. Keessa irraa dhorkanii na dubbisi malee ajimaal. An umruma tiyya waan nama nama fattaalu, jaartiin namaa jaartiteen akkana, jaartii akkana waan jiru waan akkana jaar. Ayyaa, egaa akkas jettaan ani lakkoofsa keessatti beekaa sii bilbilee jaartiin ta'e na barbaaddi na jala jaltii maarree maarree jettaani laqamni kee na bira jira. Sah sah karaa hundaa. Amma dubbii biraatiin na deemu. Laa, dubbii biraatiin miti, kootu wanti dubbii biraatiin miti. Hoo gaafa. Yalla. Dubbisi. Maal? Laa, jaarsi kinatu isaan irratti dubbati, kottaa amma hin Dhageeffadhu. Salaatu maal salaatu soba kee akkatti sobaatiin salaatu ish fayyada. Wallaahi hoolaa fideen qalaan asitti. Yoo waan yoo yoo jechuun badii badii keenya badii kiyya kaa. Yoo balleessee waan kanaan dubbadhee jiraate. Ragaa wajjin nama nama taanaan. Wallaahi ni nanaan chaalu. Qawwaadha ofiin jechaati. Takkaan isin bira dhufee too beeka, ofuma keetiif dhuftaa kana irratti jaartiin ta'e na jala jaluudhaan raqama kiyya barbaadee naa fudhattee maaliif akkana jetta ajimaal? Ati nama guddaa miti, dheengadda ofuma keetiif miti teessee too waan baay'ee meeshu isaa ayyaan argite ati waan inni jedhee. Akkana goota. Jechuudha yoo diraamaa irratti nama deemtanis naa hima dhugaa feetanii. Laa, diraamaa. Yoo dhageeffadhu, yoo an mana kan dhufuun badii ta'e, yoo firaa nama fedhanis daaritti ma akkana akkana naan jechuudha. Laa, dheengadda mucaa san taanee gorfaa sanitti teenyee jaarsi kiyyaa waliin gaafa ol gaafannee Gaafa deebisuu. ol gaafa ol deebis bas. Ishii waan biraa wanni si gaafadhee jira, tana asitti duuba deebiteetu jaarsa kiyyaa wannan taane jettu. Abbaa, maal kootu dubbadhu kaarraa. Kottu kottu. Dubbadhu jaal. Dubbadhu waan inni jedhe. Leena ajmali isiirraa qabre aybi namni mana namaa gisee dhufe kana ma godha. Hajji haasini ta'u akkuma feetanuu ta'a. Ammoo ati waa kana yoo qabaadhe yoo jiraadhe. Mahamad irra bilbiliyaan. Badii waan. Ayyaa, dura bilbili Mahammadiin akkana naan jette eessatti sin jedhe tun na fuulduratti itti bilbili ammaan tana anuma fuulduratti. Amma dhiisee. Hin jenne miti, hin jenne miti, akkasitti na tumee, na tumee isaan fuulduratti akkasitti na dhiisee too deeme, mee na fuulduratti bilbili. Kanas haa dhufu maamma. Laa, inni dhufu, inni deeme kan isaa dhufa. Akkam godhe, akkam? Deeme hin barbaadu jedhee deeme. Ati yoo taanaan kottu kottu, maaliif akkas jedhe? Deemee waliin teenyee asuuf Mahammad illee waliin dubbii xaxxanii miti, walumaan xaxxanii hundumti keessanuu. Maal jetta ati yoo akka nama hin beekne? Yaa taan taadii. Taa'eef waan ta'e hin barree akkamitti barta sumaafuu hin galin. Ani masala tu mana. Laa isalaatu kootu dura naa soofsiisi. Daawwattoota kiyya kinoo akka argitanitti Ajmal baay'ee rifateetis jira dubbii tan hin jedhee nattaareetis jira. Sa'aatiin kinoo sa'aatii kinoo alarraa dhufe alaa hoggaa dhufu karaan itti dheerattee manatti odoo salaatiin dhufe na salaataa dubbii ta'e tana narraa dhaabee ani takka dubbii tana hin jenne naan jedhee har'atee kinoo salaatutti jira amma amma ani lubbuun tiyya akkatti na dhaabbattee jirti sodaadhee tan jira viidiyoo tana ilaa xumuraatitti daawwadhaa isiniin jedha. Sodaachuutti jira kinoo akka argitanitti waluma keessa jala makamee jira. Kaameraan kinoo namni narraa waraabu dhabamee akkatti fuuldura gara taa'ee jira. Irree shakkii alatti fakkaatee kaameraa akkanatti lallaalutti jira. Amma ammaan tana tibeetan jaarsa kiyyatti bilbilee kinoo jaarsa kiyya dubbisii itti si bilbilee jedhaan. Ajmal! Ajmal! Kinootii haadhu dubbisi Mahammad. Bilbiluma kiyyaan asii bilbila. Ee. In dubbista leesh hin dubbisne. Kootu sheega hin jenne kootu ton natti hin jenne jedhi ton. Dubbisi waan jetteen na fuuldura teessee too itti haasofta. Haa? Dubbisu waan hin jennetti maarree maarree jejjedhutti jira. Amma Ay, mazora wa brand ne am teju da sin wala kala ti fattani. Hello. Mahammad. Kinoo Ajmal dhufee jiraati takka takka waan inni jedhe natti haasa'i. Haa? Hello. Jol na wala sama. Keef hin jenne kinoo telefoon narratti cufee. Esh? Yaa Ajmal leesh akkana jetta ishii. Sababni ati kana jechuu dandeesseef maali? Jeetis hin beeku, jawuufis hin taa'u. Keef jetteetis hin beektu. Ayyo, jeetis hin beeku, jawuufis hin taa'u. Yoo jee jiraate ragaa qabatamaa natti lafa. Ragaa qabatamaa sitti fide kaayee Mahammadin jettee sin jechuutti jira. Ragaa kana na tumuutti ta'ee kinoo waa heelfaan kinoo waa ijoollee as jiran guutuun isaanii. Haa jiru kanas inni. Inni akkana naan jettee jirta haa jiru. Kanas. Maali bilbili tun jedhiin bilbila ammaa hunda irratti cufate. Yallaa fidi telefoona. Inoo qabi telefoona isaa engeddetti hin bilbilee raqama isaa qabdu ati. Rasiida isaa fidee. Kalaas kinoo kiyyaan bilbiliifa. Narratti cufate ana bilbila. Ati immoo os jedhi sin galchu ifaa ifaan jedhini. Ani ma beekuun qabana taa'i mulee shakkara naan jedha inni nama guddaa miti muxawwaadha ofiin jedha muxawwaa muxawwaa jedhe. Ani amma waan jedheef na taa'i moo amma dhiirti dhuftutti na eeggadhuuti. Akkamiin sin jee sin jaa. Waan jira bara haadhi manaa ta'e Ani adeema. hin jawu hin jawu hin jennees hin jennees. Jettee kan jettee. Biraanii sirratti na Mee daawwattootaa fi kabajamtoota chaayinala kiyyaa akkam jirtanii nageenya kiyya bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jedha akkam jirtanii fayyuma jirtuyi. Kinoo viidiyoon gabaabduun har'a isin qopheesse tun piraankiin tuni itti gammaddan jedhee isin qopheesse garuu akka yaadetti naaf hin taane innirree baay'ee irrifanne anirree waan sodaachaa godheef natti fakkaate. Hedduu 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 takka sodaadhe anirree naman kabaju nama akka obboleessa kiyyaattis laalu hedduus isa sodaadha. Wanta akkanaa irratti nuuma jedhee yaanne garuu mee tasa rifatee waan inni naan jedhuun laalaa kanuma keessa mee viidiyoo gabaabdurree waraabee isiniif dabarsa jedheetan piraankii irratti hojjechuu yaade inni garuu kinoo akkuma argitanitti homaa waa takka rifaatuun irree hin jiru inumaa hin jenne jechuutti jira. Meeka sinirratti dhiifaman gaafadha. Ajmal dhiifama naaf godhi dhiifama hedduu maqaa daawwattoota kiyyaatiin irree dhiifama hedduu si gaafadha. Dhiifama Fooziyaa. Akkasuma maaliif jennaani, egaa daawwattoota Fooziyaa Tuubiidha. Jirra jirtu isin jenna, egaa bakka jiraattan. Akkuma beekamu Fooziyaan wantoota adda addaa, diraamaa fi koomedii adda addaa isin biraan gahaa turuun beekamaadha. Kanaaf gaa arraan tana an hoggaa na yaaman, kaameeraan dura waraabda jechuudhaaf na yaaman jeetiin ariifadhee dhufe bakka kana. Hoggaan dhufu jalqabu hogguun ol seenuu jechuun waan kana garuu an nis hin hojjedhuusi nis hin yaadu jechuun, maaliif wanni rifatu dhabeef, maaliif namni waan takka ta'a dalagee beekuuf rifata, namni waan takka dalagee jiru qabame jaa ni rifata jechuun waan ta'eef. Maaliif jechuudha, kun waan ani hin hojjetin, waan hojii kiyya hin taaneef, waan hin dalagee hin beekneef rifachuuf didee jechuudha. San malees afaanuma sirraa'uu naa gale, yeroo inni gartee natti dubbattu ilkeen koflaas irra mul'achaa deemaa jirti. Anis keessi sa piraankii irra dalagu jirani waan jettu natti dhadhagahamaa dhufe malee, silaa isin serious taatee afaan irratti illee anillee beekuu baadhee tarii yeroo dheertuu illee irra hojjechuu dandeessi jechuudha. Kanaaf gaa dafee harkaa bee waan tureef anilleen piraankii narratti hojjechuu keetiif aadii rakkoon qabu, dhiifamaan ja'anii dhiifama si godhatiin jira. Kanaaf anis akkuma beekamu gaa ALA2 dha. Duraanillee Sumee Shawuun beekamaadha. Diraamaa kiyya keessatti hedduu ni jirti Fooziyaallee. Anillee kasii keessa baay'inaan hin jiru. Kanaaf gaa hanga xumura viidiyoo kanaatti daawwadhaatitii akka irraa gammaddan yookaan ittiin bohaartan abdiidha qabna. Hayyee Fooziyaa. Eegaa akkuma isiniin jedhetti, diraamaan nuti hojjennu oo isinitti an tolu ta'ee, share, subscribe, like gochuu inumaa hin dagatina. Nageenyi keenya bakka jirtanitti isinii haa dhaqqabu. Nagaa ta'a. Assalaam.